Du'ani jeeya. Wannaasoo namoonni idaa maatu hogguuniif du'an yubcathuuna ni kaafamanii je. Ragaan kanarra jecha Allahaati. Minhaa dechiidhuma tanarraayi khalaqnaakum jechuun isin uumne jeeya. Dechiidhuma san keessatti isin deebisuu teenya. Waminhaa isiidhumarraa dechuma sanirraayi. Hayyee nuti isin kaafna dechuma sanirraa nuti isin kaasuu teenya guyyaa boruudhaa jeeya. Marraa biroodhaa jechuudha. Marraa biroo guyyaa biroo jechaadha guyyaa qiyaamaa baana. Sira jecha Allahaati. Rabbiini minhaa khalaqnaakum jeemi. Isiirraa isin uumne. Isiirraayyi isii keessatti isin deebine isiirraa isin kaafna jee isa. Eh? Isaaf eenyu? Rabbuma qofa. Maa kunoo isin uumna jee bar. Jarri pheenxeedha akki jedhanu bar. Kunummaa nuu bare rabbiin hedduu ta'u raqa wanni dha jedhu. Iyyasuus Kiristoos faadhaa jedhu. Kana qabanitti. Ajaa'iba immoo. Eh? Hafuura qulqulluu faadhaa. Eh kunoo. Fakkaattii keenya irraa isin uumnaa kottaa jee gaafa kaani jiru kitaaba isaanii keessatti akka jiru sirrii hin jenne jarri. Kuni damiirri kun damiir al-mu'azzimi nafsahu damiirun anil lilmufradi munazzahi jedhan ani dhukuuraa wal unuusaa jedhan. Dhalaa irraayis dhiira jechuun irraayis qulqullii kan ta'edha jedhan damiirri kun of guddisuudhaaf jedhaa jedha rabbiin. Of guddisuudha jedha. Farda aadaa keenya keessattuu namni keenya waan nuti hin beeknu waan akkanaa jedha fargiseenii fi aaree jee. Namuma tokko mi nuti hin jiru. Akkasitti jechuudha kuni rabbiitu lama sadii jechuun kennu. Hayyee. Wallaahu Allahan anbatakum jechuun isin uume isin biqilche. Min al-ardi dachiirraa nabaatan jettaan uumuudha isin uume jedhe. Uumuu jechuudha. Eeganaa isin deebisa isii keessatti ammas eeganaa isin baasa baasiinsa achirraa isin baasa jee rabbiin. Hafan qabu jechuudha namni hogguu du'e dachii keessatti deebi'uun dachii irraa ka'uun guyyaa qiyaamaa achirratti galata galfamuun inni hamtuu dalage hamtuu isaa inni gaarii dalages gaarii isaa.